Akkuma tanii siif hin bitaa jedhee jira bara. Otoo inni Balleessee jira mi? Waan akkasii deddeebitee natti hin himin. Ani ila bilbila kanan fudhadhee deema. Batanii maalii naa bittaree batanii maalii naa bittaa naaf. Akkoo akkuma ittiin wal qunnamnuu fi batanii siif hin bitaa jedha waan irra ga'e akka No, no, no. Oga, አይደለም። Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Egaa ani nagaa koodha jechuudha. Guyyoota muraasa booda deebi'ee dhufeen jira. Yaadaas isinitti hin dheeressu, baay'ee isinitti hin mal'isu jechuudha. Gabaabseetuma waan hin dhufeef isiniif kaasa. Egaa guyyaa darbe Najuuni kaameraamaanii kan keenyaa ergii naan jettee kaameraamaanii koo ergee fi naannoo isaanii dhaqee ishee waraabaa ture. Akka carraa immoo dhimmi Fatiyaa wajjin qabanii nuti maatiin isiis callisanii jennaani gama keenyaanis waan jiru maannoo gama Najuunis waan jiru callifamee jennaan dhiisanii ma jenneeti kan nuti callisne, dubbiin jaarsotuma harka turte, nutis hin kaasne waan sanii. Walumaa galatti akkasumatti akkuma jirutti dhaabnee bira darbinee turre. Egaati kunoo eega nuti sirna kana jala geenye waan hunda xumurree guyyoota lakkaachaa nuhi jiru wanti hin taane happen godhe jechuudha. Ashuu hin beektan jedhee yaada baay'een geessanii, abbaa galaanee karaa tiiktookiitiin maal maal yeroo tokko tokko viidiyoo na wajjin hojjeta. Yeroo darbees viidiyoo wayii wajjin hojjennee jirra jechuudha. Qarshii namaa nyaattee maal maal sababa jedhuun intalli wayii dhuftee viidiyoo sana gad isinii dhiiseen ture, argitanii jirta jedhee yaada. Normally isatti hin deebi'u, isas waan irra geenye maybe yeroo biraa garuma yuutuubii isaaniitti isaatiin kan isin biraan geenyu ta'a. Har'a si barbaadaadhaan jechuudha, ganama hamma sa'aatiin kun barii barraaqaadha, ganama subii gara kiyya dhufee Fatiyaan bilbila isaa fudhattee jirti harkaatii. Waan jiru isuma biraatii dhageettanii jechuudha. Akkamitti akka harkaa fudhatte maal maal ani biran turre waan ta'eefi Najuudhaas bilbilli seenaa hojjechuu didee guyyaa 2 waan akkasii waliin qunnamne, bilbilaan waliin wanti waliin jenne waliin bilbille. Kanaaf maal jetta? Ani nagaa gaafachuun barbaachisaadha. Otoo nagaa gaafattee tola, sagalee kee fuudhiituma. Tole. Akkam jirtu hordoftoota Wabii Tube, hundumti keessanuu nagaan isiniif haa ta'u. Yeroo baay'ee an kaameeraa duuba malee kaameeraa fuulduratti hin mul'anne, viidiyoo tokko qofa kana dura kan wajjin hin hojjenne miti. Innaa kanarra dheengadda immoo viidiyoo na waraabii deemiti Najuu lafa ishiin jirtutti naan jettee safar ishiitti na ergitee turte. Deemee viidiyoo ishii otoon waraabaa jiru Fatiyaa intalli kana dura Najuun faanti waraanan dhufte. Dhuftee jennaan akka nama qalbii hin qabne wayii, akka nama maraatu argite. Wanti ishiin taate guutummaatti ani namni fayyaan akkas ta'a jedhee hin yaadne. Dhuftee viidiyoo otoo waraabaa jirru Najuus viidiyoo addaan kuchisiistee dhakaadhaan safara keessa ariitee safara keessa baqa tasgabbaa'i jedhee wanti hin jedhee ishiin kadhanne hin jiru. Fatiyaa jechuudha. Sammuu waraana immoo ani eessa waraanan gaaficha? Maal sammuu isii waraanan garuma duubaa kanarra waraanani. Maybe duubni sun isiidhaaf sammuu ta'uu danda'a. Doo maal namni akkana ta'u? Inde yoo maraate malee namni amma kana of to'achuu hin dadhabu. Ani takkaa waan akkasiis argee hin beeku. Safara keessa ariitee sanirraa Najuun gaafa ishiin ariitu gaggabdee harkaan qabdee jirti, bira geesse viidiyoo irratti illee akkuma argitanii jechuudha. Sana booda Najuun gaafa lafaa ol kaatu bilbila kiyya achitti lafatti dhiistee deemte. Bilbilli immoo kan kiyya ture. Ani hojii garagaraatiif namoonni naa bilbiluu, viidiyoo akkuma kana si waraabu kana iddoo biraas deemee nan hojjedhaani. Namoonni hojii garagaraatiif na qunnamu, bilbila kiyya akkuma argite gaaf sana fudhattee deemte. Odoon kadhadhu, "Fatiyaa, maaloo odara waaqa fidi, bilbilli kiyya, bilbilli kan Najuutii miti, kiyya," jechaan hin ture. Diddee bilbila kiyya fudhattee akkasittiin badde. Najuunis fiigichaan kutte gaaf sana nu biraayi. Kanaafuyyuu ana yookaan yoo dandeesse situ na erge miti ree? Bilbila kiyya naa kennu, naa deebisuu, ishiirraa naa fuudhu. Sanuu haga sanittuyyuu ani akkamitti akkan obsee taa'u hin beeku. Ila otoo oolteen bulin akka waadaa naa galtuun barbaadan. Guyyaa muraasa keessatti, sa'aatii muraasatti. Dhugaan siin jedha jechuudha. Namoonni gara garaa bilbilaan na barbaadu hojiidhaafi jechuudha. Har'i ergan hojii dhiisee mana taa'uu jalqabee guyyaa lammaffaa kiyya. Namni naa bilbilee hin beeku, bilbilaan nan argatu. Bilbilli kiyya ishii bira jira. Bilbilli kiyya immoo cuftee jirti. So bilbila kiyya yoo dandeesse irra naa fuudhi. Yoo kanaa miti ta'e ani yeroo sii kennuu hin barbaadu. Isuma dhugaa jechuudha. Siifillee hojiidha wajjiniin hojjenna miti ree, kaameeraa si waraaba. So namoonni biraas na barbaadu. Hojii garagaraas nan hojjedha. Kanaafuyyuu bilbila kiyya ishii irra naa fuudhi yoo naa fuute. Otoo ooltee hin bulin. Asuyaan wanti akkanaa happen godha jedhee isin ergine, wanti akkanaa si mudata yaada jedhu isin qabu ture, waan akkanaas isiilleen hin dhufti. Waan dagatame kana kaastee haala kanaan haloo baatti jedheellee tasuma yaadee hin beeku. Guyyaama tokko sammuu kiyya keessa yaa'ee hin beeku. Ashukkoo ani ammatti sirnarraan jira kabajamtoota hordoftoota koo. Nan beeka. Dubbii isinitti baay'isuuf miti baay'isuu. Yaa'ii dheeressuuf maal maaliif miti jechuudha. Bakka otoo isin waan biraatiif nu eedan dubbii biraa isinitti dhalchuudhaaf maal maal otoo hin taane waanuma jiru bakka reality ma jiru isin biraan ga'uu barbaanna jechuudha. Nuti waan soba hin qabne waa tokko jechuudha. Ashuu wanti ati na hubachuu qabdu maal si fakkaatee asiirra kan hin jiru ammatti jechuudha. Yaa butee hin jira normally. Sanirra darbee immoo cidhatti deemaa jira. Jaarsummaadha. Gadi taa'aan jira. Ulfaadhaan jira. Manaan tolchaan jira. Maali waa baay'ee isaatu jira jechuudha. Amma gidduu kanatti bilbila kan kee anis ittiin waraabaa ture. Bilbilli an qabadhee ittiin waraabaa ture. Yeroo baay'ee an harkatti qabadhee ittiin waraabu sun kan koo miti kan isaati jechuudha. Kanaaf ashii ani hanga haganaa danda'ame naa turi yaada isin jedhuun qaba. Ani ammatti Ila haga har'aatti tuyyuu nan ture. Ila waan si ajaa'ibu jechuudha. Bilbiltee na gaafatta yookiin immoo iyyuu mana kiyya hin beekta mana kiyya dhuftee na gaafatta jedheen obsa. Dhugaa rabbi siin jedhaa jechuudha. Maal jechuudha? Haga guyyaa kana hunda akka bilbilli kiyya fudhatame hin beektu. Waa tokko natti hin dubbanne. Sitti hin dhaga'amne moo maal jechuudha? Natti dhaga'amuu dhabee miti bara sirriitti natti dhaga'ame bara. Hin yaadne ani wanti akkanaa mudachuu isaatti sijjamar hin qaana'ee jiru hin saalfadhe. Amma gidduudhaan cal'isuutu hin toluudhaafi malee kan hin dhufee si fuuldura taa'ee waan kana haasa'aa jiru inumaayyuu ani cinqaa akkasii hordoftoonni kootu dhaga'uu baatanii baay'ee natti Bifa kanaan akkasitti tasgabbaa'ee si wajjin haasa'uun kiyya sirnarraa waa akka jirtu waan hin beekuuf. Wantoonni baay'een busy si gochuu danda'a jedhee waan hin yaadeefini malee isuma dhugaa jechuudha. Wanti narratti ta'e waan nama callisiisuus miti. Bilbilli kiyya bilbila Tecno Camon 20 dha. Inna bilbila kiyya akka irraa naa fuutu. Kunoo otoo oolteen buliin amma kana akka bilbiltee fitoo ishiirraa bilbila kiyya naa fuutuun barbaada. Bilbila ishiin qabda miti bilbila. Bilbila isii ka duraanii hojjechaa hin jiru. Bilbila isii cufteerti. Ani oshee faa wajjinis wanti hin qabu. Oshee mafaa gaggaafadhu kaa yookiin mana ishii iyyuu deemitii naa fuudha. Isaan akkasumatti waan naa fuudhee miti kaa akkasitti naa fuudhiidhaan immoo wanti fuudhamu hin jiru. Bara. Lakki akkas hin jedhamu. Amma otoo bilbila kee kana fudhadhee deemee si maaltu akkasitti dhaga'amuu danda'u yaaddeetta? Inni manaa gala bara akka hojii ittiin hojjettu hin beeka bara akka hojii baay'ee ittiin hojjettu hin Guyyaa 2 lafa taa'uu kiyya sitti mul'atu reesi. Bilbiltee nan gaafattu yoo bilbilli kiyya silaa iyyuu hin jiru. Dhuftee nan gaafattu mana kiyya hin beektu. Busy ture bara kunoo sirna ani irra jiru argaa jirtaa miine waan nan keessa jiru. Ammuma barbaaddee busy taatu hin ta'u waan akkana. Bilbila sana gatii meeqa bitaa irra qarshiin gabaa irratti. Bilbila amma sana ga'u intalli narraa fuutee ittiin badde an waan inni ittiin nama qunnamu hin qabu. Hojii karaan ittiin deemeetoo hojjedhu hin qabu bilbila kiyyaan namni na qunnameetiin gadi ba'eetoo hojii hojjedhee gala. Jiraachuu hin danda'u jechuudha as keessatti. Otoo naaf illee naa yaadda ta'e akka kana hin callistu turte. Haga har'aatti. Siin hubadhaa bari hin callisne bar gara naa danda'ameen ani waan kanaa'uu siin amma sii bira bilbilee ati galgala san dhuftee natti himtee jirta. Sana booda Najaatiin bira bilbiluudhaaf yaalaan ture bilbilli isheedhaan hojjetu. Mee an akkam haa godhu mee bilbilli Najaatiin hojjetu an achi deemuu hin danda'u. Hiriyoota isii wajjin badaa waliin barreen isiif isii qofa. Kaniin ani beeku isaan ala jaarsota nu gudduu deemaniidha. Afachuu ila ashwaashuu kiyya laal. Amma jaarsotaadha. Asitti waa'ee Najuu haasa'uun hin barbaachisu. Akkas miti bar ila kottu kaa sittiin hima. Amma gara isiittiin si ergee mire waanuma kanaa akka adda hin baafne akka hin qulqulleeffannee fi bilbilli isiin hojjetu. Sila jaarsaa jidduu deemee dubbii kana naa xumuraa jiru kanaanii bilbila akkana badee jira akkana ta'eera dubbii akkas xiqqaattu akkas fokkattu kana akkamiitiin Waa'ee itti Najuu himaa? keessaa naa Waan baasi kana. isa kana keessaa jechuudha. Najuu viidiyoo waraabuuf hin deeme namni bilbila kiyya fudhatee deeme Fatiyaadha. Ani ammallee taanaan Fatiyaarraa bilbila kiyya akka naa fuutu. Dubbiin jaarsummaa sagantaa keenya haalduree mijeeffachuun akkuma jirutti haalduree mijeeffachuu sagantaa keessaniif jechuudha. Jaarsolii ergitutti maaltu kana himuu si barbaachise? Jaarsolii maaltu galche waan kanaatti? Fatiyaadha miti namni bilbila fudhatee deeme. Ani bar ilaa garuma saniin xumuramuu danda'a. Ani sababa Fatiyaatti bar reebamee jira. Osheen na reebsisee jira. Jaarsa Najuutti immoo Fatiyaatti ergitaaf achati. Lakki ani karaa naa danda'ameen koo achiin qulqulleessee isiin ilaa akkas naa godhi kaa isaan lamaan walii Si hubachuuf yaaleera amma. Hamma ta'e kottu kaa na dhagaye. Hamma ta'e isaan walii hiriyyaa turanii mire Fatiyaa fi eenyu Najaatiin jechuudha. Walii hiriyyaa turanii mi isaan otoo dubbii kana Najaatitti himee Najaati immoo jaarsotatti kottu kan hin beeku ani isaan walii bilbilanii walii bilbiluu baatanii hin beeku akka kanatti wal lolanii akka kanatti wal dhabanii viidiyoo harka kiyyaan gadhiise argaan ture dhagaadhaan ari'aa ture. Namni wal ajjeesadhaaf wal barbaadu wanti jedhan itti hin fakkaatu. Inumaayyuu isaanuu wal danda'anii ani jidduu jaraatii bahee jechuudha wal dhiisee. Sana booda jaarsummaan ta'anii bilbila kan kee akka irraa sii fuudhan jechuudha. Najaat jaarti Ganaa namatti jaarsummaan- himtee akkasiin malee akkam taaree yaashu akkamitti fuudhamaree? Mana Fatiyaa deemiti yookiin ishee gaafadhu, bilbila ishee kan biraa bilbila hojjetu yoo jiraate bilbila ishee akkasitti irraa naaf. Ilaa akkas naa godhate amma jechuudha. No. Ana jalqabarra ilaa. Wanti si godhu tokko hin jiru. Kottu kaa. Ani sababa isaan sababa Fatiyaadhaa reebameen jira. Reebamuu kiyya immoo kabajamtoonni hordoftoonni kiyya bareechitanii beektanii jechuudha. Ani irra deebi'ee Fatiyaa wajjin wantiin ani banu, wantiin an qulqulleessu Ila na dhagaye. dubbiin ani banu hin jiru. Naa gala badii kiyya bakka gara sanatti si erguun kiyya badii kiyya bara. An tokkitti bilbila kiyya naa deebisi. Nan hubadha bara. Lafa ati viidiyootti waraabdu lafa tokkitti ishiin gahu. Kana booda hojii tokko illee wajjin hin hojjetu. No, no, no. Ayibaalama Lakki, lakki, akkas hin jedhamu kaa. No. Akkas hin jedhamu. Ilaa tasgabbaa'e. Bakka jechuun. Hanguma aariin si goote hunda taatee hin dubbatiin. Adeemsa Argattee? Guyyaa 2 guutuu moo? Guyyaa 2 bilbila kiyya cufee gaafa mana taa'u waa tokko naan hin jenne maali? Sirni haa hafuu wanti Sirna hafuu miti, sa'aatii wayii naa dhabdee ati daqiiqaa muraasa wayii dhuftee taaksii birrii meeqa yaabbattee dhufta? እኔ እኮ ይሄን ጉዳይ ራሱ ለማጣራት እኮ ጊዜ አላገኘሁኝም እኮ ነው የምልህ። Ta'u taaqaalle viidiyoo laqqaalle ko intalli hin beekte gaafa. Lakki dhufee ka viidiyoo natti kenne si suma kan natti hime noormaali. Sitti meera yeroo sanatti akka irraa nafuutu sitti mee deeme ani yeroo sana jechuu gaafa. Akkoo naan taane kaa naan mijanne Naan akkamitti. mijanneen hin ta'u. Guyyaa 2 guutuu akkamitti mijeessitu? Ilaa yaani obboleessi ishii ajjechaadhaaf na barbaada. Waanuma yeroo sana raawwateefu jechuudha obboleessi Fatiyaadha. Isin detail beektan waan jiru sana bareechitanii jirtu jechuudha. Yeroo sanas kan waraabaa ture maal maal isumadha hin beekaa innis. Gaafa nuni Fatiyaa wajjin mana Fatiyaadha deemee ana abaaboo kenneef mana ispoortii geessee maal maalotti jedhe sana kan kaameraa duuba ture isuma jechuudha bareechitee beekte. Isa duuba immoo dubbii uumame hunda isaa bareechitee beekta jechuudha. Waan jiru hunda viidiyoowwan cigaasisaa sanniin gara keessanitti baasuu waan hin barbaanne. Ani la seenaa sana keessa hirmaannaa tokko hin qabu. Hojiin kiyya maal ture achitti waan atis beektu waan odeensiin keetis beeku jechuu hordoftoonni kee beekan. Viidiyoon si waraabaa ture kaameeraa duuban ture ani isarraa kan darbe waa'ee Fatiyaa waa'ee Najuu hariiroo si wajjin hin qabdan tokkotti harka naqadhee nan beekaa? Haa hin beektu hin beeka hin beekta jechaa hin jiru bara. No, kanaafuyyuu ani bilbila kiyyaan barbaada. Ammallee taanaan jechuudha. Gaafii gabaabaadha gaafii. Bilbila kiyya guyyaa 2 guuteera. Gaaf sana akkam viidiyoo dhufee sitti kenneeni bilbila narraa fudhattee deemtee intalli bilbila kiyyarraa naa fuudhi. Wabii ooltee otoo hin bulin ani bilbila kiyya dhabee too hojiin na harkaa badaa. Jiraachuu hin danda'u. Maaliin hin nyaadhee bula toleefachu. Wanti biraa fuutee jechuudha. Waanuma kanatti deemee ittiin hojjedhu kanaan hin jiraadha. Ani nan beekaa bar maaliin akka ati hojjettu koo maal akka ati hojjettu bareechee hin beeka. Maana bira hojjechaa jirtaa tolchee hin beekaa bar. So ati amma naa tasgabbaa'e. Ani gara na dandameen barbaade jaarsota taa'e. Jaarsonni haa furanii dubbii kana. Ammas dubbiin kuni ani yeroo hundaa yoon finally bakka deemee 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 waan wayii jala gaafa gahu bakka xumurameera naa dhumateera gaafa jedhu wanta akkasiitu na mudate. Lamin doona alaata. No. Garaa na nyaachuuf jettee waan akkasii naasa'e. No, garaa si nyaachuuf No. miti bar reality ma jirudha bar. Reality jiru. Dhugaa jirutu isa kanaa bar. No. Ashu. Otoo beektuu otoo waan jiru argaa jirtu akkamitti maaliif wanti si jedha si jammar? Jireenya kee malee koo kan kiyya sin gaddisiisne isuma dhugaa jechuudha. Lakki na gaddisiisu na gaddisiisu dhabuu miti bar ila bilbilli sirraa fudhatamee jiraami. Yeroo dheeraa wajjin hin hojjenne rakkoo. Akkam naa gootutti fakkaate normally nuti bar kaameeraa maaniif maal maal sanirrallee darbee jechuudha hiriyyummaadhaanis waliin nu beekanii jechuudha. Hagasii danda'ametti ati maal naa gootutti fakkaate ani gara jaarsummaatiin Najaatiin barbaadee baakaaleen na beekaa as ceraseenya. Saddeeta miti yoonni ergamaa jiru bilbilatu na harkaa bade. Jaarsummaa natti jettu. Naa gala akkoo bakka hin xumursiisaa siin jedhee jira hamma saniitti bilbila batanii sii bita. Batan. Ati baay'uma qoostaaf baay'uma dhugaa rabbi. Ila akka ati bilbila kiyya narraa naa fuudhuun hin amman bareen. Lakki Dhugaa siin jedha. maaliif hin fuune Lakki waan eenyudha siin No. eenyu waan taateef irraan fuudhame. Miti. Inde batanii sii bita jettaa bilbila gasga'u bilbila kam bilbilli sun gabaarratti meeqa? Nan beekaa an bira qarshii 20,000 yoo 30 yoo yaan akkasii akka ta'e koo bareechee hin beeka bara. Erga isa ta'uu beekte akkamittiin batanii naa bittaa? Lakki ana. Karaa onlaayinii hojii nan hojjedhu hin beektu. Inde bataniidhaan inni amma viidiyoo waraabee ta'uu maxxansaani sooshaal miidiyaa irratti. Maal haasa'uudhaaf achoo? Lakki namaa wal qunnamuu hin dandeessaa siin jedha bara. Ammasiiti jechuudha. Hanga bilbilli sun barbaadamee dhufuuti hanga argamuuti yookaan boruuftaan keessatti koo dubbii Batanii kana sirraa furuu fuudhee dandeenya deemeera taanaan jechuudha. Bilbila sana akka ati naan finne nan beeka. Haala nan fidaane. Hin fiddu. Promise yoo. No. Uummata kana fuulduratti waadaa sii galaan waama tokko rakkoo hin qabu siif hin fidaa. Wabii taa'e. Taa'e sitti meera. Isuma dhugaa siin jedha. Gaaf sanas sitti meen deemee ooltee otoo hin buliin naa fidda jedheen eegaa ture. Dhugaa rabbi akkan si faana dhama'u kufeen ka maal viidiyoo lafan itti si waraabne nan qabaane deema. Rakkoon jiru barsanii fi nuti jedhee bara. Adadamma. Kanan sitti himu jira bara. Kanaaf ila waan ittiin wal qunnamnu waan inni irra ga'e waan inni ittiin si beeksisus qarshii koo baasee siif hin bitaa. Bakka anatu balleesse gara si erguun kiyya badii guddaadha. Anatu Ila balleesse. batanii sii bita minaamina waan jettu kana hin dhaga'uun. Dhugaan siin jedhaa jechuudha. Ooltee otoo hin buliin amma kana itti bilbiliiti ooshee irraas bilbila ishee gaggaafadhu bilbila ishee kan hojjetu. Bilbila hojjetu hin dhabdu yoomillee taanaan tarii jijjiirrate ta'a malee jechuudha. Bilbila kiyya akka irraa naa fuutu. Kana miti taanaan ani bilbila kee fudhadhee deema. Isuma dhugaan siin jedha. Kunoo. Ay, bilbila kiyya fudhachuun salphaadha bar. Ilaa ani oshee biraa akkan bilbillee oshee waan na goote bareechitee beekta. Fatiyaa biraa akkan bilbillee immoo maatiin isaanii fi maatiin kiyya walitti bu'ee jira. Isaan hundaa walitti Ati maal barbaacha akkoo bakka bareechitee beektaa miree ati iyyuu hin beektaa. Adadam naaniyyoo walitti bu'uuf deemaa jirta akkoo bifa kanaan bakka. Lakki waan walitti wanti walitti nu buusu hin jiru bar. Adadam waan akkasii waan amma kana gahu bilbilli na harkaa fudhatamee callistee teessaare agaarraatti. Akkoo batanii siif hin bitaa jedhee jira bar. Otoo Bakka balleessee jira mi. Waan akkasii deddeebitee natti hin himin. Ani ila bilbila kanan fudhadhee deema. Isuma dhugaa. Akkasumaan bilbila fudhatanii deemuun hin jiru. Ah, No. Bilbila fudhadhee deema maal maal otoo hin taane. Haa qoosaa jirta. No qoosaan jiru. Tasgabbaa'ee sitti haasa'aa jira baay'ee. Akkoo qoosaan jiru siin jedhaanis. Si galaa hin jiru. No si hubachiisaa hin jira baranis wanti ta'e homaatu hin jiru bara. Batanii maalii naa bittaree batanii maalii naa bittaa naa. Akkoo akkuma ittiin wal qunnamnuu fi batanii siif hin bitaa jedha waan irra ga'e akka No. Dhugaa. አይደለም። ምን barbaadu isuma dhugaa. No. Achi bilbila fitii No. siin jedha. Isuma dhugaa. No. No, የምር No, ቆይ ቆይ አይደለም። እኔ አስማማችኋለሁ። እኔ አስማማችኋለሁ። አይ አይደለም፣ እንደዚህማ አይሆንም። Ila seeraan fidee dhufa dhugaa. Akkoo siif hin bitaa siin jedhee jira bara. አይደለም። አወራዋለሁ። ተው፣ ችግር የለም። Hin bahu isuma dhugaa. እንካ አንተ ይሄንን እኔ አወራዋለሁ። አይደል እኔ አወራዋለሁ። ችግር የለም። አንተ እንደዚህ መሆን የለብህም። ችግር የለውም። አንተ እንደዚህ ታደርጋለህ እንዴ? Wabii ነገር dhugaan dhiisu seeraan fidee dhufa. ችግር የለውም። እኔ አወራዋለሁ። የለም፣ ለእኔ ተውልኝ። አይደለም እኮ ዝም እያለ እየቀለደ ነው እንዴ። እኔ በሱ ነው እኮ አንተ የምሰራው። እንደዚህ አይነት ሰው ነህ እንዴ? እንዴ ኧረ akkasii miti bakka siif hin fidaa jedheen jira bakka deem. Wabii Bakka akkoo siif hin fidaa bilbilaa mi kana yoom naa fid Bakka barbaadeen si fida siif Fidi. fichisiisa. እንዴ አይደለም አመጣለሁ እያለ እንደዚህ አትቀልድ። እኔ No, no፣ እሰጥሃለሁ አመጣለሁ እያለኝ እኮ ሁሌ እንደዚህ ይቀልድብኛል ወይ Akkoo siif hin fidaa jedheen jira bar.